sirraan dhaabatu malee hundeedhaan sirra waan hin jirreefi eenyummaan isaanii kutaadha. Biyyi lafaa xummaan nu wargee nurkatti gurraachessuuf wargee dhandhamni keenyas bu'aadha. Hojii keetiif of gowwoomsinaa, hojii keenyaan of gowwoomsinaa, akkasitti hammam deddeebina. Harki kee nuuf diriirfamu maaloo yakki keenya nuuf dhiifamu garaa keenya bitin deebina. Hojii keetiif of gowwoomsinaa, hojii keenyaan of gowwoomsinaa, akkasitti hammam deddeebina. Harki kee nuuf diriirfamu maaloo yakki keenya nuuf dhiifamu garaa keenya bitin deebina. Addunyaan nama dhugaa dhabdeetti beektonni boriifamdannuyyuu mootota cubbuuti. Diinagdee gurguddatan malee hirmiidhaan fufuddatan malee badeera. Maqaa daddaafitti moggaafneetu tajaajiltootatti ofiin jennanii namoonni hattuut maqaan dhabu. Baaduu jireenyi barbaadamu galgala mootiin ilaalamu warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, guyyaa kellaan keessa kan ta'u. Warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, kan dhugaan ragaa isaanii ba'u. Warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, warri kan keetii meeqa ta'u, warri galmeen kee maqaa dha'u. Ofeni fini askaniru faayidaa dhaabirra ejjetaniiru eega fannoorraa lolaafame. Cubbuun abbootaa ija godhatee kun har'almi biyyaaf dhalatee egaa booditti moggaafame. Loonaas minikee dooniin xeeraa kaanis yakkaan saba fixeera nun ofumaa boonya jeekarre. Sanyiin Daani'eel adalatu maaloo dhugaa dhiigaa faree gammaadhu finna diinatti kan hin geeddarre. Waldiddaa faraarsaa obboloota hubataa haxxummaa baroota ogeessa gaaddisa dhaloota maaloo nama tokko. Goota garaa egeloon tarsaasu nama hinaaffaa sirriin kakaasu kan gumaa garraa mootaa baasu maaloo nama tokko. Waldiddaa faraarsaa obboloota hubataa haxxummaa baroota ogeessa gaaddisa dhaloota maaloo nama tokko. Goota garaa egeloon tarsaasu nama hinaaffaa sirriin kakaasu kan gumaa garraa mootaa baasu maaloo nama tokko.